Inni akka qaceelloo hordofaa jiru ilaaleeti arge. Kitaaballee harkaan qabne ka gaariitti darsii akka hordofuu jiru laale. Ani waa laalaa beeku. Sheekha bira ta'anii rafan ni barbaadatan. Hawaan inni jedhu kun qabu ta'anii mugan san deemteetu barbaadatan. Inni akka qaceelloo darsii hordofaa jiru argee ture. Hayyee, ka biroo? Namni biraa? Namni biraa? Haya, irra dubbatan inshaallah. Jinnii yoo qaceelloo itti qara'an malee hin dubbattu, beeyte, ta nama garii. Qaraatii jabduu feetu itti dubbisuuf. Amma darsiin eegallu faslii yoo boqonnaa adda addaa, annabiyyu wa ta'aamuluhu wa ta'aamulu ma'a ghayril muslimiin saxraa jettu tun, nabi alayhi salaatu wassalaam nama muslima hin tahin wajjiin akkamitti jiraate? Dubbii jabaa beeku. Ummanni muslimaa duniyaa tanarra abbaa fedhe wajji hawaasni jiraatuu danda'u yoo duniyarra jiraate ummata islaamaati. Horatee wajji jiraatu horatee. Maalirraa burqa sun? Barsiisa nabii keenyarraa burqa sallallahu alaihi wasallam. Faslii hedduu of jalaa qaba. Boqannaan duraa nabiin amantii dabarte akkamitti ilaala? Lammaffaan Nabi aleyh salaatu wassalaam nama muslima hin ta'in wajjiin akkamitti jiraachaa ture? Sadaffaan ahdii yoohawu irbuu, baaylama, isaan nama muslima hin ta'in wajjin seenan. Afraffaan lola nama wajjiin lolli isaanilleen akkam ta'e, nagaya qofaami? Gizee lolanillee akkam fakkaatan? Nama lolaniin saniin wajjiin akkam fakkaatan? San booda immoo shubahaatu wa ruduud, gaafii adda addaa ta amantii laalchisee kaatu, waan amantii namarratti wal fakkeessu deebisaa itti kenninaa jedha. Annabiyyu wa tacaamulu maca gayri almuslimiin, albaabu thaalith. Nabi aleyhi salaatu wassalaam nama muslima hin ta'in wajji akkami jiraata Nabi sallallahu aleyhi wasallam? Arsala Allahu nabiyyahu Muhammadan sallallahu aleyhi wasallam, Rabbiin nabii isaa Muhammad ni erge, wa khatama bihi risaalaatihi, ergaa anbiyaa ergaa ture san, ergaa ufii ta anbiyaadhan ergataa ture san nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallam goolabe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nabi Nuuh irraa kaafnee anbiyaan wal duraa duuban wal duraa duuban odoo ergamu, ergaan sun eenyu irratti goolabamte? Nabii keenya Muhammad irra goolabamte sallallahu aleyhi wasallam. Tanallee qaceelloo beekuu nama barbaachisaa beeku. Aqiidaa cimtuudha kun. Nabi booda nabiyyiin hin jiruun aqiidaa cimtuu qaceellotti namni jala muree itti amanuu qabu jechuudha. Li'annahu nabi alayhi salaatu wassalaam laa nabiyya ba'dii jedha. Maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa khaataman nabiyyiin. Qur'aana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quxisuu anbiyootaati. Nabi booda nabiyyiin hin jiru. Innahu laa nabiyya ba'dii. Na boodaan nabiyyiin hin jiru jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakaanat risaalatuhu, ergamiinsi nabii keenyaa, rahmatan, rahmata. Duniyaaf Rabbi rahmata fedhe. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Wallaala irraa nama baasuu, dukkana kufri irraa nama baasuu, dukkana jallina irraa nama baasuu, masii galee dukkana shirki irraa nama baasuu. Kanaan rahmata duniyaan fedhee Rabbiin Nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. Ergaan isaa akkasi. Wa hudan lil aalamiin. Qajeelloo akka aalamni gama haqaa dhufu. Akka aalamni qajeelu. Dachiin tun dukkanooytee anbiyaan adda citee nabii keenya fi sallallahu alaihi wasallam nabi Iisaa jidduu nagayaa rahmata isirratti haa jiraatu gara amata 600 lakkaawwate. Banaan argame. Alaa fatratin min ar-rusul. Banaa argamte tana Abdallah ibn Mas'ud, inna Allaha nadara ila ahli al-ardi arabahum wa ajamahum wa maqatahum. Illaa baqaayaa ahlil kitaab. Dachiin fokkattee amantii wanni ja'an dachirraa dhabamtee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra dachii ilaalee, Abdullah bin Mas'ud, hunda isaanii, Arabas Ajamis hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dallanee jibbee, rakkoo dukkana dachii qabatte san furmaata godhuudhaaf Rabbiin Nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. Falam ya'ti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya waan dhufne, liyakhtalifa ma'a al-aakhariin, nabiyyoota isa dura biree wajji wal dhabuuf, yoo isaanii wajji wal moromuuf, yoo isaanitti dorgomuufi mi nabiin ka dhufe sallallahu alaihi wasallam. Ergamiinsi, muudamiinsi ambiyoota wal jaaraa deema malee wal diigaa hin deemu. Wal faarsaa deema malee wal arrabsaa hin deemu. Wal eebbisaa deema malee wal abaaraa hin deemu. Masii galee wal jaara malee wal diigaa hin deemu. Ambiyaan akkas akka siyaasaa duniyaatii miti. Gadaa ufii faarsanii gadaa nama dabree arrabsan. Ta ufii eebbisanii ta dabarte abaaran. Ufii nagaya ufii kennanii gaarommina ufii kennanii ta dabarte badii kennan. Akkasii mitii ambiyoonni. Nabiin ambiyaa wajji wal dhabuufii mi ka dhufe. Ambiyaa wajji wali dorgomuufillee mi ka dhufe. Ambiyaa Rabbii wal hin caalchisinaa jee'u Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ambiyaa Rabbii wal hin caalchisinaa jee. Ambiyaan kamtu eenyutu eenyurra caala jettanii wal hin dorgomsiisinaa jee barraa nu dhorke bar. Ambiyaan ija bitaa ija mirgaati. Ambiyaa wal hin dorgomsiisne. Egalee Muusarra nan caalchisinaa jedhan gaaf tokko didan. Tokko magaalaa keessa deeman, walladhi isxafaa Muhammadan alal aalamiin jedhe, walirratti wal morman namtichi Yahudaa tokko. Rabbi Muhammad aalamarra caalchisen si kakadha, wanni kun akkanaa mitii jedhe ka muslimaa kun. Kunis maal jedhe namtichi? Rabbii Muusaa aalamarra caalchiseen si kakadha, akkana jedhe dubbiin. Amma dubbii tokko gartee dubbiin gara deemu. Kun amma nabiin kakatuun quudhini namtichi sun Rabbii nabii ergeen kakatuun quudhini. Rabbii Muusaa caalchisee jedhe. Namtichi kun aaree kabalatti gad lakkise magaalaa kana. Jechuma kanaa akkamiin jetta? Muusaan aalamarra caala akkamiin jetta? Kabala achirra dubbiin nabii geessee sallallahu alaihi wasallam, anbiyaa wal caalchisuu hin cinqamina. Guyyaa qiyaamaa namni hundi gaggabee, anillee wajji gaggabee, hoggan bayfadhee lafaa ka'u Muusaa dhaabbatutti hin ka'ee jedhe. Na dura gaggabee bayfate moo mooniyuu hin gaggabnellee addan beeku jedhan. Asii galee wal dorgomsiisuu, amantii amantiin dorgomsiisuu, nabiyyii nabiyyiin dorgomsiisuu, tokko kuffisanii tokko ol kaasuu, tokko jaalatanii tokko jibbuu, tokko dhiheessanii tokko fageessuu xabiyaa muslimaatii miti, xabiyaa keenyallee miti, akkatti illee hin baranne. Asii galee qajeellotti sirreessuu hin feesu. Wayusiiru al-baghdaa, nabiin xilaatummaa uumuudhaaf jibban, washahnaa, kan anbiyaa fi anbiyaa jidduutti jibbanna uumuuf fiimi nabii sallallahu alaihi wasallam ka dhufeef. Bal jaa'a haadiyan, ummata qaceelchuuf dhufe, wa mubashiran, ummata gammachiisuuf dhufe, nama karaa Rabbii qabate gammachiisuuf. Idhaa jaa'aka alladhiina yu'minuuna bi aayaatina faqul salaamun alaykum kataba rabbukum alaa nafsihi rahma. Namni hojii bareedduu dalage Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka isa guddisu, akka isa kabaju je'ee barsiisu. Wa nadhiiran, nama immoo kararraa maqeef dinniinu, sodaachisu. Iimaanan minhu sallallahu aleyhi wasallam, nabiin keenya waan dhugoomsanii jiraniif, bi'anna anbiyaa Allaahi jamii'an, anbiyoonni Rabbii hundi isaanii nagaya alayhimu salaatu wassalaam, innamaa jaa'u bitta'aaliimi nafsiha allatii jaa'a bihaa, anbiyaan Rabbii waanuma akka an dhufeetin dhufan jechutti waan amanuuf nabi sallallahu alaihi wasallam. Anbiyoonni Rabbii waman akka an dhufeenin dhufan jechutti waan amananiif. Lidhaalika harisa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam daa'iman, tanaaf yeroo hunda nabiin keenya xiyyeeffatan alaa idhaari haadha al-ma'na, hiikkaa tana anbiyaan Rabbii tokko jechuu kana mul'isuuf asirratti xiyyeeffatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aayaatul qur'aani, aayaanni qur'aanaa immoo, tad'uuhu, nabi yaamti, ilaa i'laani dhaalik. Akka kana ummatattillee beeysisu, akka labsu. Anbiyaan Rabbii tokko ta'uu kana akka inni barsiisu, akka labsu aayaanni Qur'aanalleen kana ajaja. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala, Qul maa kuntu bid'an mina rusul. Ani waa baasaa miti anbiyaa Rabbirraa. Ani baasaa miti. Nama guyyaa keessaa nama baasa baasee miti. Yoo'awu ergamiinsi kiyya baasaa miti. Waan haarawaa miti. Na dura anbiyaa hedduutu dabree. Yoo ajaa'iba taate jalqabumarraa kaasaa ajaa'ibaa malee tiyya qofti keessa ajaa'ibaa miti. Nama hedduun na dura kutee waan jiru. Wakaanat mu'aamalatuhu sallallahu aleyhi wasallam, akki itti nabiin wajji hojjatu, li ashaabi diyaanaati al-ukhraa, nama amantii biroo qabu wajji nabiin akkamitti hojjata, mu'aamalaa raaqiya, waliin jireenya wajji hojjatuu ol fuudhamtuu taate, darajaa qabu, ta sadarkaan isii ol fuudhamtuu taate. Inxilaaqan min qawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii kanarra dhaabbatanii, walaqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina xayyibaat kana bu'ura godhatan. Ilmi namaa kabaja qaba, ilma namaa Rabbiin ni kabaje, ilma namaa kabajee uume Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Abbumaatu kabajaas uf dhoorkee kabajaa sanis ufitti godha malee Ilmi namaa kabajaa qaba. Asirra dhaabbatanii nama wajji dalagan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilaalcha isaatii fi amantii qofa osoo hin ta'in namticha tokko wajji hoggaa jiraatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ulfina Rabbiin ilma namaa kabaje kana, ilma namummaa kanaa wajji jiraatan. Karramnaa banii Aadama je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wafaddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa, waan uumne hunda irra ilma namaa caalchifnee jedhe. Ilma nama darajaa godhe. Namaa caala moo malaayika caalallee jira beeki gaafin. Namaatu irra caala moo malaayikatu irra caalallee jira jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati ulaa'ika hum khayrul bariyya. Namni amanee hojii bareeche irra caalaa waan Rabbiin dachii tanarratti uumeeti. Waa'u irra caalaa uumaa Rabbiiti. Hogga ja'an malaayikalleen uumaa Rabbii keessa jirti. Nama amaneetu malaayikarra caala hajuulleen ni jira beeku. Iimaanni dubbiin isaa laafaami beeku. Aja'altum siqaayata alhaajji wa imaarata almasjidi alharaami kaman aamana billaahi wal yawmi. Wanni iimaanatti madaalu hin jiru. Asii galee akkas jedhanii. Falam yufakkir yawman, guyyaa tokkollee nabiin keenya itti hin yaadne, fi zulmi ahadihim, nam tokko miidhuu takkaa itti yaadanii hin beekan. Maa daraba Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan walaa daabbatan walaa shay'an, akkana jedhan sahaaban, takkaa waan tokko azaa godhanii hin beekan. Takkaa beeyladallee uleen hin dhoyne jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Namaa miti beeylada uleen dhawanii hin beekan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hundi kabajaa qabdi isaanirra. Wanni hundi isaanirraa nagaya qabdi. Beeyladalleen miidhaa irraa hin himattu jedha. Amma sii galee? Takkaa dubbii akkanaa eessa agarte? Farda yaabbatan, gaala yaabbatanii beeku. Gaaluma yaabbatu sanillee namni numan dhoowwu akka deemu jechu. Takkaa dhawanii hin beekan jedha. Harki isaanii ajaa'iba. Nama tokko miidhuu hin yaadne. Ow qatlihi, nama tokko ajjeesullee hin yaadne. Ow ijbaarihi alaa i'tinaaqil islaam, dirqamatti islaamummaa fudhattuu qabda jedhanii nama hidhanillee hin qaban, nama tumanillee hin qaban, nama garafanillee hin qaban. Ergaa itti geessan abbaatu laala. Abbaatu laalee faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur jechuun kun gizee garii ajaa'ibaa beeku. Gizee garii ajaa'iba. Amantiin waan itti nama dirqanii miti, waan abbaan filatu. Ati karaa agarsiifta, amantiin filannaadha malee dirqamaan namni nama amansiisuu hin danda'u dirqii. Abbummaan fedha. Dirqiin hin dandeessu. Yeroof waan garaa keessaa qabu dhoyfatee fakkeessee si wajji karaa dabruuf dirqama namni. Fakkeessee. Hanga bal'oo Rabbi nuu fiduu je'ee fakkeeysa malee amantiin dirqiin nama keessa kaa'uu hin danda'u. Amma sii galaa? Afaman sharaha Allahu sadrahu lil-islaami fahuwa alaa nuurin min Rabbihi. Rabbuma kanaatu qalbii gabroota isaa islaamummaaf bana. Amma sii galee? Usaamata ibn Usaal, Sumaama bin Usaal Masgiida keessatti hidhanii turan nabiin booji'amee hidhamee bar. Sumaamaan nabii wajji wal lola hidhame masgiida Madiina fidanii utubaa akkanatti hidhan. Yeroo salaataa dhufan hunda inni itti goran. Hayyee Sumaamaa odeessi jedhaniin. Dhaga'i Mahammad jedhe. Wallaahi yoo na ajjeeftes dhiira warri gumaa isaa kafalu duuba jiru ajjeefte. Nama kararraa kara deemtuu kara deemaa sitti hin fakkaatin jedhe. Jaarsa jabaa beeku. Kara deemaa sitti hin fakkaatin jedhe. Dhiira warri dhiiga isaa barbaadu duuba jiru ajjeefte yoon ajjeeftes. Yoo immoo gad na dhiiftes dhiira galata beeytu ka warri galata beeku duuba jiru san gad dhiiftee beeki. Biruma dabre. Guyyaa lammallee ni deebi'an. Ayyeesumaa baa jedhanii. Siin je'eetin jira jee bar. Ani jechi kiyya hin jijjiiramu akkuma sii hime jee. Isa waa godha jettee azaaba jahannam ufitti hin banin jee. Gosa ajaa'ibaa of duubaa qaba. Dhiiraa beeka. Dhiira sumamanii beeka. Dhiira. Guyyaa sadaffallee hayyee sumaa baa jedhaniin ara xiqqoo ni laafe. Nama isa hamtuu isa deebisu dhagarre nama si hidhee teessee itti fachaltu eessa jira duniyaan? Harki kee si hidhaa jiru bara. Sila adaba godhuu qabdaa hoo beeku. Oduu nama biroo ta'e dubbii biroo sin dhufaa beeku. Guyyaa sadaffaa axliquu sumaamaa janiin. Gadhiisaa janiin. Bilchaatee jira nabiin ni beeka sallallahu alaihi wasallam. Gadhiisan achuma shahaadaa qabate. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu. Silaa dirqii ta'e guyyuma duraa san amanta moo amantu janii ni tumanii. Hin jiru. Shahaadaa qabate. Dhaga'i jeen. Yoo ati mallattoo teetii ala biyya teenyarra wanni qamadii fi wanni nyaatan biyya isaanirraahi Makka dhayxe. Biyya namticha kanarraa. Na jaarsi nama laafaa mi bara. Qamadiin takka, firiin takka, habbaan takka, mush fe'aa miti, firiin takka hayyama keetii ala biyya Makkaan seentu jedhe. Zimbiloo jaarsa zimbiloo mi dhuguma baana beeka waan jeesan. Guyya saditti fudhate amantii fudhatee ufumaan haala namaa laalee asitti hidhaa jira. Nama ol seenee salaatu ni laala, ka gad ba'u ni laala. Nama kabajaa malee nama isa miidhu, nama nama xixu, nama nama sodaachisu, nama nama tuffatu, nama namatti hanjamu tokko hin argu. Namni hojii isaa oofata, salaatee baya, ni deema. Nabi qofaatu dubbisa. Nam tokkollee shu'una isaa hin seenu. Akkanuma ahwaala laalee nam tokkolleen koottu islaama illee hin jenneeni bar. Haala jiru laalee itti bareede haalli kun. Namni booji'ame silaa akkana akkanaa. Masii galee nabiin keenya akkana turan sallallahu alaihi wasallam. أو إكراه على تغيير لقوله تعالى ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين أتي نما dirqisiifta hanga namni amantii fudhatu. ورغم ذلك akkanuma wajjin kanuma nabiin nageenya kana qaban tolina kana qaban gaarommina kana qaban فما زال هناك بعض الحاقدين garii warra diin jibbu yusiruuna hawla al-islaami wa rasuulihi sallallahu aleyhi wa sallam yeroo irraa yerootti nabii fi islaamummaa jidduu islaamummaa fi nabi sallallahu aleyhi wa sallam naannawa kana gizee hunda olola kaasaa oola gizee hundaa'u al-kasiira min ash-shubahaat waan namarratti wal fakkaatu waan amantii namarra wal fakkeessu kaasa. Allatii huwa minhaa buraa'aa'u waan nabiin irraa qulqulliidha ya. Waan nabiin keenya wajji walitti hin deemne, walillee hin qabanne, gaaromminni kunilleen jecha jalaa isaan hin baafne. Gaaromminni kunilleen olola jalaa hin baafne. Ilaa aduu har'a ga'utti, ilaa soomana kana ga'utti namuma waa'ee nabi Muhammad kaasuu jira sallallahu alaihi wasallam. Asii galee akkas jedhaniin. Kanaafi je'e walidhaalika faqad afradnaa haadhal baaba je'e abbaan kitaabaa kun. Tanaaf baaba kana kophaa goone litanaawuli hayaatihi jiruu nabii keenyaa bakka kana tuquu feene ma'a ghayril muslimiina nama muslima hin ta'in wajjiin nabiin alayhi salaatu wassalaam akkamitti akka jiraatan tuquu barbaanne. Olola tokko tokkoo jiru sanii jecha bakka kana tuquu barbaanne. Wa aadaabi ta'aamulihi ma'ahum akkamitti adabaan nabiin ummata isa wajji akka jiraatan. Wa yatimmu haadhaa bi'idhnillaah min khisaali fusuuli taaliya faslii boqannaalee amma itti aantu tana keessatti ibsina. Boqannaa 1, 2, 3, 4, 5 kana keessatti ibsina jedhu. Annabiyyu warrisaalaati saabiqaa ka duraa sanii nabiin alayhi salaatu wassalaam amantii isa dura dabarte akkamitti laala? Amantiin dabarte nabi akkamin laalti jechuu dabarsinee turre beek. Yoo namni hordofe jiraate asittillee ta'uu baatu. Kitaabni dabre Nabi Muhammad akkamitti ilaala sallallahu alaihi wasallam? Ambiyoonni dabre hoo akkamitti ilaala Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabiin hoo kitaaba isa dura dabre akkamitti ilaala? Ambiyoota isa dura dabre akkamitti ilaala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? منذ بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم إلى العالمين بشيرا ونذيرا. Eega Rabbiin Nabii keenya Muhammad aalamatti erge, aalamaaf erge. Eega sanirraa akka inni gammachiisu sodaachisuufis, hamturraa sodaachisee jannataan gammachiisu. Rabbi saniif isa erge, wahuwa yu'akkidu, Nabiin keenya ni cimsan guyyaa sanirraa kaasee alaa haqiiqatin muhimma, dhugaa jabduu taate takka irratti cimsan, alaa wahiya anna diina al-anbiyaa'i jamii'an huwa al-islaam. Kana wanni isaan cimsanii barsiisan. Amantiin anbiyoota islaamummaadha. Anbiyoonnummaan na dura dabreewu islaamummaan ergamanii. Barsiisa kana Nabi alayhi salaatu wassalaam cimsanii gad jabeessanii barsiisan. Munzu khalaqallaahu Aadama, guyyaa Rabbiin abbaa keenya Aadam uumerraa, ilaa an khatamallaahu risaalaatihi bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hanga Rabbi ergaa isaa san Nabi Muhammadiin goolabutti anbiyaan kun hundi islaamummarra ture. Islaamummaa jechuun al-istislaamu lillaahi beeku. Rabbiif uf gad cabsuu, Rabbiif oggoluu, Rabbiif quudhuu, Rabbiif buluu jechuu gad je'anii. Anbiyaa Rabbii ta'ee namni Rabbiif hin bulin ni jira? Namni Rabbiif gad hin jenne ni jira? Namni Rabbiif hin oggolin hin jira? Bifa kanaan hogga laalan karaan isaanii islaamumma jechuun bifa kanaani. Nasii galee? Akkana jedhanii eega ergaman irraa kana barsiisan. Diinun waahidun, amantii takka, yad'uu ilaa ibaadati rabbin waahid. Amantii takkitti Allaaha tokkicha gabbaruutti nama yaamtu jechuudha. Amantiin ambiyootas akkam. Ambiyaan dhufe hundi qaala yaa qawmi i'budullaaha maa lakum min ilaahin ghayruhu. Cufti ambiyaa akkana jedhanii beeksisu walitti dhaabbatee suuraa tana keessa. Shu'aybis hoggaa dhufu akkas jedhe. Huudis hoggaa dhufu akkas jedhe. Saalihis hoggaa dhufu akkas jedhe. Maa lakum min ilaahin ghayruhu. Nabi Muhammadis hoggaa dhufu sallallahu alaihi wasallam akkas jedhe. Gabbaraa, Rabbii tokkicha gabbaraa, wahdahu laa shariika lahu jedha. Idhan amantiin ambiyoota bu'urri isaanii tokkicha jechuudha. Rabbii tokkicha gabbaruu jechuudha. Shirkiin guyyaa keessaa dhufte malee diin ambiyaa keessa hin jirtu. Qawmii Nabi Nuuh maalitti qabsaawaa ture? Shirkitti qabsaawaa ture. Ummanni isaanii Waddi qaban, Yaghuus qaban, Ya'uuq qaban, Nasri qaban. Masii galee qaaluu laa tazarunna aalihatakum jedha. Hin lakkisinaa, waan gabbartan gad hin dhiisinaa. Waddillee aaw Waddii fi aaw Suwaa'ii fi aaw Yaghuusii fi aaw Nasrii fi aaw Jimjimillee yoo jette ani keessa hin jiru. Amma sii galee ani irraa sin dhoorku. Amma sii gala. Tokkollee hin lakkisinaa, karaa keessanirra jabaadha, karaa keessanirra du'a, akkas jedhanii Nuuh dura dhaabbatan. Gaafa Nabi Muhammad illee qaala al-mala'u maal jee? Animshuu wasbiruu alaa aalihatikum inna haadhaa lashee'un yuraad. Nabiin hoggaa gorsa godhe dubbiin gara deemtu gartanii mii Qureeshi? Waan namtichi deemuu gartanii mii? Deemaa, isbiruu alaa aalihatikum, aawoo teessan irra sabbara, obsa irra, du'a irra, dhumaa waliin jedhan. Shuuf, Nuuhillee akkasuma jedhan, Nabi Muhammadillee akkas jedhan. Barsiisni isaanii Allaaha tokkicha. Bid'aadhaa miti toohiinni. Amma si galee? Allaaha tokkicha gabbaruu xariiqa Nabi Muhammad qofa osoo hin ta'in karaa ambiyootaati. Namni as keessatti waa shakku yoo jiraate nama iimaanni isaa fayyaa hin qabne. Nama iimaanni isaa fayyaa hin qabne. Namni immoo haqiiqatti akkasillee ni shakkeef hin taa'u. Wanni an hojjedhe tun, wanni an afaaniin je'e tun, wanni ani hojjedhe tun tawhiida wajji wal tuyxi mi wal hin tuyxu jechuu irratti hanqinni as jira duuba. Malee amma namni nuti hundi gabroota Rabbiiti, nama laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah ju'u siin ja'a namni haqiiqaati dhuga isaati. Hundi nama laa ilaaha illallah ju'u. Masii galee waan laa ilaaha illallah san faalleessu yoo ofirraa hin beekin gochaa fi jecha asitti dogoggora namni. Diin anbiyaa tokko, isinilleen kana cimsaa qabadhaa. Masii galee. Wa in ikhtalafati sharaa'i'u, shari'aatu wal dhabe, diin tokkicha. Diin asluma'u tokkuma. Wanni wal dhabe maali? Shari'a. Shari'a jechuun seera ittiin bulan. Seera ittiin bulan gizee garii bar seerri biyya federaalaa ka federaalaatii fi ka killiliitu bu'ura irratti malee akkaataa garii irratti waan naannoo keetii ta'u wajji akkasi booccan. Aslii sana immoo gad lakkisuu hin qabu. Amma si galee bu'ura san bu'ura godhatee, si galee amma seera guutuu san bu'ura godhatee akka naannoo isatti immoo akkatti sirreessu qaba. Sharaa'i'aatu wal dhabe malee amantiidhaa miti. Diin tokko. Min ladun Aadama ilaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam millaan tokko, diin tokko. Amma sii galee akkaataa bulchiinsaa tokko tokko, seera tokko tokko malee. Fil ahkaamil far'iyya, dameelee amantii xaaharaa, salaanni bu'uura, waan akka xaaharaatii fi waan kana fakkaatu jechuudha. Salaata anbiyaan hundi ni salaata. Akkaataa wudu'aa immoo wal dhabuun mala. Ahkaamni tokko tokko wal dhabuutu mala. Akkaataan xaaharaa wal dhabuutu mala. Amma sii galaa? Akkas jedhaniin. Wajaa al-Qur'aanu mu'abbiran, Qur'aanni hoggaa aayaanni dhufu ni ibse, an haadha al-ma'naa, hiikkaa amma jenne kana, anbiyaan tokko, bu'urri amantii tokko jenne kana Qur'aanni ni ibse, fi aayaatin kathiira, aayaata hedduu, faqaala an Ibraahiima rabbanaa waj'alnaa muslimeyni laka wa min dhurriyyatinaa ummatan muslimatan laka. Rabbanaa ij'alna muslimeyni laka jedhan, muslima jechuun walii gala. Aayaata hedduutu ka akkanaa jira, anbiyaa hedduu irratti ka dhufe. Yaa Rabbi, naafi nuufi Ismaa'il isaan lamaan warra sii islaamawe nu godhi jedhan. Zurriyyaa teenyallee muslima nu godhi jedhan. Zurriyyaan isaanii eenyu? Zurriyyaa sanii gad dhufte, Ya'quub irraa kaafnee ilaa Nabi Iisaa gahutti zurriyyaa Nabi Ibraahim. Asii galee zurriyyaan tun hundi, horteen tuni maal jaamti? Muslima horteen tun. Nabi Ya'quub illeen wawassaa bihaa Ibraahimu baniihi wa Ya'quubu yaa baniyya inna Allaaha astafaa lakumu ddiina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimoon. No shoof Islaam Islaam ogoo jennu kan fakkeessuufi dhugumaatu tana. Waa hunda dachirra waan jiru Islaama godhu feetanii. Tokko akkas jee no miidiyaarraa kan lallabu tokko, namtichi duraanuu numa lallabu tokko, lallaba warra iyyan san qubu. Achi Itoophiyaan guutuun akka Islaama urgooytu godhanii fixanii je. Harariitti ifxaara, Dirdhawatti ifxaara, Maarrotti ifxaara, Finfinnee ifxaara. Inumaa zeenan Itoophiyalleen ifxaar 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 ifxaar. Itoophiyaa Islaama godhuu feetanii jee miidiyaarraa lolaa beeka. Nama beekamaa mee? Namni beekamu Gadaa kana namni gaarumminaan hin beekamu beeka. Baalagummaan beekama. Beekamu feeta numa baalagoomta. Zigaalaa fi wanni jan firraa gannayxeetuma shiifa taatee achi baata. Khalaas. Akka itti beekan immoo yoo maraataan beekamta, yoo baalageen beekamta, akka beekamu si ilaalchisu numa beekamu. Durriyyeen sun akkana akkana jedhamu amma galgala yoo bantellee ni agarta. Akkasiin dachuma Rabbiitu Islaama. Akkasi beeki. Warri irraa hafe warra dide. Dachiin guutuu wanni jiru Islaamummaatu jira. Islaamummaan diin anbiyootaati. Dhugaan jirtus tana. Namni qeebalus qeebaluu baatus dhugaan bakka sirraan siytu. Dhugaa fuutanii waan hin beeyne keessan seentanii hin dogoggorinaa. Dogoggora hin uuminaa dura matumti keessanuu. Ka biroo dhiisi, ka biroo homaa rakkoo hin fidu. Kana sodaadha. Kanuma amantiin deemu kana sodaadha. Akka inni itti hubatu, akka inni itti laalu, akkam taha, maaliin natti gala, gaddaafaa akkamiin natti dhufaa kanan sodaadhu kana malee ka biroo deemu. Sunummaa beekamaadha. Durumaanuu eega dide sun didee jira. Amma si galee muslima jedheen. Nabi Nuuh, nabi afaan nabiyyi Rabbii Yuusuf, Rabbi qad aataytanii minal mulki wa 'allamtanii min ta'wiilil ahaadiisi faaxira as-samaawaati wal ardi anta waliyyii fid dunyaa wal aakhirah tawaffanii musliman wa alhiqnii bis musliman. Asii galee Islaamummaan irra jiraadhe irratti na ajjeesi yaa Rabbi. Nabi Yuusufileen akkas jedhe. Idan amantiin ambiyootaa, Qur'aanni, barsiisni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana. Fal Islaamu yanzuru ila al-anbiyaa'i jamii'an, Qur'aanni ambiyaa hunda ni laala. Nadrata tabjiilin, ilaalcha guddinaa ka ulfinaa, wa ta'ziimin, ka kabajaa akkasitti ilaala. Kabajaa kennaaf, beekkamtii kennaaf, ni kabajalle warri isa duraa. Fastahaqqa lidhaalika, saniin haqa godhate Qur'aanni, Islaamummaan, an yakuuna diina al-khaatama lilbashariyya, saniin diin quxisuu ta'uu Islaamummaan haqa godhate. Anbiyoota hundaafuu haqa fii kennite. Warra isii dura dabre hundaafuu haqa kenniti Islaamummaan jechuudha. ومن خلال المبحثين التاليين، qorannaa lamaan ittichi deemnu tana keessatti، نستعرض، finna، علاقة النبي صلى الله عليه وسلم، hariiroo nabiin qaban، بغيره من الرسل، anbiyoota biroo wajji. نظرة القرآن للرسل ta dura، نظرة الرسول لمن سبقه من الرسل. As keessatti ka gaariitti ilaala. Qur'aanni akkamiin ilaala anbiyoota dabre? Qur'aanni anbiyoota dabre akkamitti ilaala? منذ بداية الدعوة الإسلامية، gaafa da'wan islaamaa tun eegalte irraa kaasee 1400 dura, amanni 40nillee hanguma dhalootaa fi guddina nabii keenyaa haa ta'u sallallahu alaihi wasallam, amata 1406 yoo jedhe, guyyaa da'wan dachii tanarratti eegalte irraa kaasee، والقرآن يتنزل، qur'aanni ni bubu'a، بالآيات التي تشرح قصص الأنبياء، qur'aana oduu ambiyootaa addeessu, oduu ambiyootaa aayaata of keessaa qabuuni qur'aanni nabi Muhammad irratti bu'a sallallahu alaihi wasallam. انطلاقا من كون الرسالة، maalirra dhaabbateeti risaalaan ergaan، التي نزلت عليهم جميعا واحدة، ergaan ambiyaan ittiin dhufe ta ambiyaa irratti buufamte hundisii takkittiidha jechuu kana bu'ura godhatee qur'aanni achirraa oduu ambiyoota qur'aana kanarraa harka sadiirraa yoo xiqqaate tokko, yoo harka sadii cinaatti ka dhihaatu oduu ambiyootatii fi oduu warra dabreeti qur'aanni. Nati galee tawhiida qaba, ahkaama qaba, oduu dabarte qaba. نحن نقص عليك أحسن القصص. Nati galee فاقصص القصص akkasii beeke qur'aanni. Qissaa jedha namni gisee garii beeke. Qissaa hun beeku namni garii ni beeku baabaa. Qur'aanni harki sadirraa tokko qissaa warra dabree, warra jallate ta'uu, warra qajeele ta'uu, warra milkaawe ta'uu, warra kasaare ta'uu, ambiyoota ta'uu, ummata ta'uu, oduu warra dabree kennu. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Madi galee akkasitti waan kana odeessa qur'aanni jalqabarraa kaasee ambiyaan waan tokko ta'eef, مهما اختلفت العصور، gadaan isaaniillee haa wal dhabdu. Gadaan ambiyootaa tokkoomi. Gadaan isaanii wal dhabdu. Wal duraa boodaan haa dhufan. والأماكن، bakki isaan itti ergamanillee haa wal dhabdu. Quraanni immoo ilaalcha tokko kennaaf. Biyya fedhan irraa, joogiraafii dachii bakka fedhan irraa ergamanii ambiyaa rabbii. Keenyaa miti wanni jedhan ambiyaa keessa hin jiru. Mazii galee كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ambiyaan tokko jechuudha. Ambiyaan أولاد عالات، ilma akka ilmaan masaanuuti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmaan abbaa tokko haati adda addaa jedhu. Obboleeyyan abbaa tokko، دينهم واحد jedhe. Akkas jaabee hadiisni deebii ilaali. دينهم واحد. Diin isaanii tokko. Wanni wal dhabe shari'aa isaanii. Biyya fedhetti haa ergamu. Masii galee gosa fedhe keessa haa ergamu. وهدفها واحد، kaayoon takkittiin. Maali sun? Kaayoon ambiyoonni ergameef maali? إخراج الناس من الظلمات إلى النور. Kaayoon takkittii tana. Kaayoon tanarra cimtuu eessa jirti duniyaa? Nama dukkana wallaalarraa gama ifa beekumsaa baasu, dukkana kufrirraa gara ifa iimaanaa baasu, dukkana jallinarraa gama qajeelloo iimaanaa baasuu jechuudha. Ilaa aduu daqiiqaa manaa feeti wajji haasoynutti hujiin nama ambiyaa jala deemetis tana hujii isaa. Nama hedduu hujii fi dagatee beeka. Sheeka hedduu hujii dagate. Daa'ii daa'ii illee jechuun nama rakkisa. Namni waa barate illee hedduu hojii isaa dagata. Hojii isaatu hin beekne namni. Hojiin tee maal amma jedhanii namni himuu hin danda'u beeku. Sira sira obbo jedhanii mattaawaqa irratti fallaagii jee sira fallaagii jee. Amma mattaawaqa keessan fidaa mee amma na bira. Shoof hojii isaa wallaale sira fallaagii jee. Ee miskiina wallahi. Amma si galee hojiin tiyya da'waa nama juumaa takkaan dhaga'e. Hojiin tiyya ana daa'ii jechuun daa'ii jechuun maal? Sabaakii jedhanii ni jira. Sabaakii. Miskiina. Si galee hojiin an hojii siraa hogga jedhan siraa fallaagii jee beeku. Mee bidi mattaawaqa kee amma. Bidi beeku. Siraa fallaagii. Hin beekne hojii isaatu beeku. Amma mattaawaqa darasaatis ka sheekatis fuudhii ilaali beeku. Takkaa hojii hin qabu, takkaa immoo siraa fallaagii jee gana barbaaduu deema jechuudha. Amma sii galee feetu namticha haa dhibdu ati akkamii hojii ofii dhaba. Ani hojiin tiyya siraan hojiin kiyya daa'i. Daa'i jechuun maal jechuudha? Miseensa የሰበካ ጉባኤ አባል ነኝ። Amma sii galaa sabaaki yoo jarri maggaabii jee maqaa baafate maggaabii fi sabaaki. Isin amma hojiin tee yoo siin jedhan siraa fallaagii jetta. Hin beekne hujumaa hin beekne ba. Kana bar rakkoon kana qabanneeti da'waa godhuu hin deemna nuti kana nama hojii isaan beekin. Kana miseensi nuti ittiin duulu jirru nama hojii isaan beekin wataaddara hojii isaan beekin duulchifta. Nama galee. Ee miskiina. Bayyanadhaa qajeellotti. Galee maal jechuun wanni ati jettu kun mindinoo daa'ii jechuun maal? Wallaahi gaa yoo si dhibdellee inni kana. Ani daa'iidha. Katabuu fi katabuu dhabuun ta'a an namtichi na yaachisu beek. Hojii wallaalee na yaachisa malee namtichi katabuu takkee waan akkanaan katabamu ofirraa akkuma argeen sii godhallee yoo jedhan sun isa dhibdi laakiin ati immoo hojii tee wallaaluun tanaan musiibaa beek siraa fallaagii yaa siraa fallaagii hojii ambiyootaa dhiiftee ganaa hojii barbaadda. Masii galee maali mee qoy gaheen ambiyootaa maal jechuudha? Ambiyoonni maali hojiin isaanii? Ikhraaju naasi min adh-dhulumaati ila an-nuur. Dukkanarraa ummata baasuu. Hidaayatihim ummata qajeelchuu ilaa xariiqil haqqi karaa Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa. Ummata gama Rabbii yaama. Ummata hogga yaaman gama ufii yaaman. Gama sagantaa wayii nama yaama gama Rabbii yaama. Tanallee qaceelloo adda baasa. Namni ufitti hin yaamu nama. Ufitti himi nuti ka yaamu. Maal nuti maal? Ufitti himi.